jimaa waa'ee qonnaa kaasnee wanti nu ilaalle hin jiru har'a galgalaaf. Beeksisa darbaa turetti akkuma isinis hordofaa turtan keessummaan keenya har'a isiniif affeerree turre hoogganaa biiroo qonnaa Oromiyaa kan ta'an obbo Dhaabaa Dabaleeti. Yaa ta'uti garuu sababa hojii ariifachiisaatiin obbo Dhaabaa Dabalee argamuu akka hin dandeenye hoogganaa itti aanaan isaanii obbo Geetuu Gammachuu nutti himaniiti kan jirani. Isaan bakka bu'uudhaan obbo Geetuu Gammachuu kan nu wajjin turan ta'a jechuudha. Galgala kanaaf baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegdan. Mee daawwattoota keenyaaf sanaaf sirriitti ifa akka ta'u obbo Dhaabaan maal ta'anii jedhu kana daawwattoonni keenya kaasuun isaanii oolu. Ayyee guddaa galatoomaa OBNs qophii uummatni maal jedhaa irratti nu affeeruu keessaniif baay'ee guddaa goone isin galateeffanna. Sagantaa har'aa kanarratti hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa kan ta'an obbo Dhaabaa Dabalee argamanii uummata wajjiniin waa'ee qonnaa irratti marii gochuudhaaf qophii guddaadha kan godhanii turani. Haa ta'u malee waltajjii baay'ee ariifachiisaa fi amma sa'aatii kanatti waltajjii guddaa kan jiran waan ta'eef yeroo kanatti asitti argamanii uummataaf ibsa kennuu hin dandeenye ani immoo bakka isaanii bu'ee harka argamu ta'e jechuudha. Kanaaf uummanni isaan eegaa ture. Maal jettuun uummataa? Kanaaf uummanni keenya dhiifama guddaa akka gaafadhus isaanis karaa isaaniitiin ergaa dabarfataniirani. Kanaaf uummata keenya dhiifama guddaa gaafachaa wantoota isaaniif ka'uu danda'anii fi wantoota ka'uu qaban qonnaa wal qabatee turte immoo ani bakka isaanii bu'ee waan hin jiruuf waan uummanni keenya waan qonna irratti waan jiru hunda kaasnee waliin mari'achuu dandeenya jechuudha. Haa ta'u galatooma. Daawwattoota keenya qophii keenya irratti yaada kennuu gaaffii komii keessan dhiyeeffachuu yoo dandeessan toora bilbilaa keenyaan yeroo tokko irra deebi'eessin yaadachiisaa duwwaa 22 tokko 11 90 63 yookiin duwwaa 22 tokko 11 90 73 irratti nu biraan ga'uu dandeessu. SMS'n keenya 83 31 banaadha asirratti yaada keessan gaafsitanii biraan ga'uu dandeessu. Warreen toora Facebookii keenya irratti nu hordofaa jirtanis OBN afaan Oromooti irratti yaada keessan gabaabsaatiin nuungaa waliin haa turuun affeerraa keenya kabajaati daawwattoota keenya. Gaaffii jalqabaa dhimmuma yerootiin wal qabsiisnee haa kaasnu obbo Geetuu qonnaa fi koronaa akkamitti waliin deemsaatii jirtanii kan jedhu kanarraa kaanu. Ayyee guddaa galatoomi qonnii fi koronaan waan faallaa lama. Koronaan ilmoo namaati irratti rakkoon inni fayyaa geessisu rakkoo guddaadha. Rakkoo fayyaa qofa osoo hin taane immoo rakkoon dinagdee irratti fidu kan fayyaa caala immoo rakkoo guddaadha jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo keenyattis akka biyyaatittis dhimma koronaa kanarratti uummanni keenya qonnaan bultoonni of eeggannoo guddaa godhanii hojii isaanii hojii oomisha isaanii immoo osoo addaan hin kutin deemuun akka irra jiraatu yeroo adda addaa miidiyaadhaanis ergaan kun darbaati kan ture. Kanaaf hojii qonnaa kan kenna sababa koronaatiin duubatti osoo hin deebiin fuulduratti karoora karoorfannee olitti deemuutu nurra jira jennee takka mootummaa naannoo Oromiyaatitti keessaa immoo akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatitti xiyyeeffannoo addaatiin hojii guddaa hojjechaa jirra jechuudha. Bareeda keessattuu amma galteewwan alaa galan jiru kan akka xaa'oo yuuriyaa kanneen alaa fe'amaniiti kan dhufanii akkuma qofa badan immoo fe'iinsi keenya baay'een isaan seenu karaa Jibuutiitiin naannoo sanii wal qabatee amma konkolaachistoonni dhedheeraa deddeeman kan irratti vaayirasiin kun mul'achaati kan jiru of eeggannoon naannoo sanii wal qabatee taasifamu maaltu jira meeshaalee gara saniin dhufan kana galteewwan qonnaa kana keessattuu. Amma danda'ametti of eeggannoo guddaan akka godhamu yeroo adda addaa beeksisaati kan turame. Akka ati jette keessumaa xaa'oon Jibuutiidhaan kan inni galu. Xaa'oon kun immoo konkolaataadhaan fe'amee kan dhufu nama konkolaataa sana namatu oofetu fida. Namni kun waa tuttuqqaa adda addaatiin walitti hubannoo ta'uu danda'a. Kanaaf dursa wanti guddaan nuti goone naannoowwan istoorii seentarii irra jiran kana giddu galeessa jiran kana irratti manneen kuusaa giddu galeessa jiran kana irratti akka kanaan duraa sanatti hojjettoonni humnaa baay'ee baay'atanii walitti baay'atanii konkolaatarraa wanni kana buusuu akka isaan hin qabnee fi dabareedhaan namni baay'atee osoo walitti bakka tokkotti hin baay'atin akka isaan buusaniif hojii guddaan dura osoo hojjetameera jechuudha. Gama biraatiin immoo namoonni fe'umsan akkasii seenan kun vaayirasii sanaan qabamuu fi qabamuusaa dhiisuu isaanii ni ilaalamaa jechuudha. Kanaaf rakkoon naannoo kanaan dhufu kun amma danda'amaa ta'etti akka inni hir'achuu ittiin danda'utti
dursumarraa jalqabeetu of eeggannoon godhamaa ture waan ta'eef isa sana jabsinee Kanaaf waan yaaddeessuun qabu jechuudha. waan baay'ee yaaddeessuun jiru jechuudha. Yaa ta'u anuma xaa'oo kanarraa kaanume keessattuu amma yeroon kun qophiin fi hojiin qonna arfaasaa kan itti cime akkasumas immoo qonna gannaatiif yeroo qophiin guddaan itti godhamudha. Amma qonni arfaasaa fi qonni gannaa kun sirnaan hin hojjetamu yoo ta'e egereen biyyattii yaaddoo keessa seena waan ta'eef hojiilee nama hojjetaman baay'ee murteessaadha. Nus kanaaf ajandaa kanarraaf kan filanne qonnaan bultoota dubbisneeti kan turre. Asuma aanaa dugdaa keessatti jechuudha. Isa daawwannee deebina. Daawwattoota keenya qophiidhuma qonnaa kanaan wal qabatee dhiyeessiiwwan taasifamaa jiru maal fakkaataa kan jedhu uummanni maal jedha jennee gara aanaa dugdaatti imaluudhaan sagalee hawaasaa qopheeffannee jira. Margaa Cimdeessaatu isaan dubbise daawwannee deebina. Chaanoo Laggasaa Nyaawaa aanaa dugdaa ganda odaa boqotaa keessa gara xaa'oo irratti xaa'oo midhaan filatamaa argachuu hin dandeenye waqtiidhani isaan barbaadatti yeroo isaan abbaa qabeenyatiif tarakkamuun yoomaa waan adagaatti wanni nu argan. Mootummaan nu gargaaruu qabaa sanyii filatamaa waan jiru silaa qopheessee gabareen ammas mootummaa eeggataa jira amma tattaaffoo godhaa jiran gatii gahaadhaan nurraa bitee hin jiru. Gabareetu waan nagaadeen nurraa bitaa nus akkuma arginetti nagaadeetti gurgurataa jira. Ammas kanarratti oduu mootummaan fooyyessee gatii gahaa gabareedhaafis baasee nus gatii gahaatti gurgurannee nyaanna. Guutaa Miidhagsoon jedhama. Asii ganduma qorqii adii giraabaa qorqii adii kana keessa sanyii kana yeroodhaan waan hin arganneef gabareen naannoo kanaa xinnoo baay'ee sanyii abee wannoo jedhee amma immoo akka ta'etti sanyii wayii bifuma gosa tokko ta'uun illee isa san arganne waa darbachaa jirra. Akka barbaadetti garuu sanyii ta'u argachuu irratti barana baay'ee xinnoo dhibbachaa ture gabareen. Yeroodhaan sanyiin argamuu baannaan asmaraan jalaa darbaa. Asmaraan darbe jechaan immoo egaa hoggaatti gabareen wanti argatu rakkina guddaa irra bu'a jechaadha. Kanaaf akka asmaraan jalaan dabarre yeroodhaan sanyii oduu argatee bu'a qabeessa ta'uu danda'a. Akka dadhabutti gatii dadhabbii isaa argachaa hin jiru. Hamma ammaatti jechaadha hamma ammaatti. Akka hin qotaa yeroo inni argatee gabaadhaaf dhiyeessutti sanyii baasuu ta'utti jechaadha gadi bu'a. Yeroo inni gurguratee qophaa'utti immoo gatiin isaa baay'ee ol deema jechaadha baay'ee ol deema. Ufumaafillee deebi'ee yoggattoo bitatutti dachaa hamma gurgure sanirra dachaa 2-3 dabaleeti kan bitachuu danda'u jechaadha. Kanaaf baay'ee miidhamaa jira. Keessumaa mirtii isaa isa qotee galfatu gurgurachuu irratti baay'ee rakkachaa jira. Kanaaf furmaanni isaa oduu danda'ame gabareen mootummaan haala mijeessee fi akkaataa akka miidhamne jecha akka miidhamnetti ijaaramaniitillee ijaaramanii jechaadha ijaaramanii odoo akka miidhamnetti kan jedhanii gaariidha. Maqaan kiyya Obbo Battee Beenyaa jedhama. Itti gaafatamaa waajjira qonnaaf qabeenya uumamaa aanaa dugdaati. Rakkoon nu mudatee jira. Kun beekamaadha. Rakkoon nu mudate kana ammallee akka sodaatitti wanti hin qabu. Qaama inni ilaallatu biraan illee nu geessanii warrattanii furmaata argachuu qaba dafee kan jedhu oomishni boqqollootti xaanee qamadiin xaafiin bal'inaan asitti hin oomishama jechaadha. Ammas sanyii filatamaa qamadii bara darbe hanqina irratti agarsiisee jira. Baranas dhaabbileen 4 ejentii qabna asii kan bakka bu'anii waadatanii waan kana qotee bulaaf raabsanii garuu hanga amma ga'u qophiirra jirra malee sanyii filatamaa qamadii kun ixaanee xaafiin hiyyeessi irratti wanti sochiin sodaa boqqolloorraa qabnurraa kan ka'e ani kan qamadii irrattis rakkoon akkasii nu mudatan jedha. Dhimma kana qaama inni ilaallatu irratti asii ka'ee hanga waldaa babal'ina waldaa hojii gamtaa naannoo dabalatee dafanii furmaata kan itti nu kennan jedhuun qaba. Yaada qonnaan bultoonni aanaa dugdaa keessattuu qophii inumaayyuu immoo sanyii filatamaa irratti isaan kaasan daawwannee itti deebine tokkoffaa baay'ina barbaadamuun hin argannu waan jedhu kaasanii jiru. Lammaffaa yeroo barbaadamu keessatti illee argannu waan jedhus kaasanii jiru. Akkuma laaltan immoo itti gaafatamaa waajjira qonnaa achiitti illee dhimmi kun xiyyeeffannaa akka barbaadu kaasanii jiru.
aanaa dugdaa kan akka fakkeenyaatti haa fudhannu malee hojiileen mootummaan sanyiiwwan filatamaa dhiyeessuuf hojjetu akkuma jiran ta'e garuu hawaasni komota ammas. Sanyii yeroo barbaadamu keessatti lammaffaa immoo bifa barbaadan sanyiidhuma isaan keessaa immoo isaan filatanii isaan jaalatanii kanatti nu taa'edhanii barbaadan jira. Garuu immoo waan saniin argatani. Waan sanyii kanaa kaasnuti maaliin gochaa jirtanii amma fedhii fi raabsaa jiru simsiisuudhaaf. Ayyee qonnaan bultoonni keenya kan isaan kaasan gaaffii sirrii fi gaaffii deebii argachuu qabu kan isaan kaasanii. Egaa qonna arfaasaa yeroo ammaa karaa xumuraatti kan deematoo jirru kan qonnaan bultoonni keenyas kan kaasaa jiran qonna arfaasaa wajjin wal qabatee waan jiru irrattidha kan isaan illee kaasaa jiranii. Qonna arfaasa irratti dhiyeessin callaa guddistuu kan jennu keessaa xaa'oon baay'ee rakkoon godhanne dhugaa dubbachuudhaaf taanaan xaa'oon yeroo qonna arfaasaatiif barbaachisu yeroo isaa eeggatee galeera. Karaa sanyiitiin wal qabatee hanqinni sanyii keessaa vaaraayitii adda addaati jira, gosa adda addaati jira sanyiin kun. Sanyii baay'ee isaa qonnaan bulaan keenya barbaadu sanyii dhaabbata paayonariin oomishamu shonee fi limmuu sanyii jedhameetoo beekamuudha. Sanyiin kun lamaan dhaabbanni kun iddoo adda addaatitti qonnaan bulaa wajjiniin waliigaltee uumeeti kan inni oomishiisaatoo jiru. Haala waliigaltee sanaatiin iddoowwan baay'ee irratti qonnaan bultoonni deebisanii dhaabbata kanaaf dhiyeessuu hin dandeenye jechuudha. Kanarraa ka'ee sanyiin kun fedhiin qonnaan bulaa bira jiru baay'ee haa ta'u malee dafanii qonnaan bulaadhaaf kanuma jiruyyuu mataasaa dafanii immoo gara gadiitti gad dabarsuu irratti hanqinni tureera. Amma san furuu maal gochaa jirtu jiru kana akkaasaa sa'aatii qabnu wajjin deemuudha. Kanaaf yeroo sana keessatti waan qonnaan bulaan argachuun irra jiraatu yeroodhaan dhiyeessuu dhabuun kan dhaabbata sana wajjiniin irratti dubbatameera. Deemee deemee garuu kan mana kuusaa isaanii keessa jiru dafameetu akka inni qonnaan bulaa bira qaqqabu marii adda addaa waliin gaggeessinee marii sana irratti hundoofnee ammas mana kuusaa isaanii keessaa qaban bakka hunda irratti iyyuu akka inni dhiyaatu godhameera jechuudha. Amma mana kuusaa biyya keessaa qabanitti wanti duubatti hambisanii jiru garuu sababni isaa misoomsuu irratti dursa qonnaan bulaa wajjin akkaataa waliigaltee sanaan walirraa fudhatanii deebisanii deebisuu irratti. Hello. Abeet. Akkam ooltan? Akkam ooltan fayyaadha. Gaarii eenyu jennu eessarraayi? Kaadir Abbaa Imaam jedhama Xiroo Afataa godina Jimmaa aanaa Xiroo Afataati. Tole qabxii marii keenya dhaggeeffattanii? Qabxii marii dhaggeeffadheen jira. Tole yaada maal qabdu? Yaadni dhimma hojii callaa guddistuu dhiyeessii callaa guddistuutii fi haala qophii qonna arfaasaa bara kanaatti wajjin wal qabatee. Bara kana haala adda ta'een akka aanaa keenyaattis akka godina keenyaattis xiyyeeffannaatti kennee hojjetaa turre. Kana wajjin wal qabatee callaa guddistuu dhiyeessii callaa guddistuutii irraa yeroon ka'u naannoo callaa guddistuutii obbo Gammachuun obbo Geetuun kan kaasaa jiranu. Akka aanaa keenyaatti haala gaariidhaan kan bara darbeetiin addatti jechuudha kan inni dhiyaataa jiru. Dhiyaatees parsantaa olaanaan yeroo ammaa harka qonnaan bulaa qaqqabee jira. Hektaara kuntaala 30,000 karoorfannee guutummaa guutuutti kuntaala 30,031 naannoo sana kan dhiyaate jechuudha. NPS'n. Isin dhiifama maalidha isin gaheen keessan qotee bulaadha moo waajjira qonnaa keessa hojjettan? Itti gaafatamaa qonnaati. Tole. Itti gaafatamaa qonnaanaati. Kuntaala 31,000 ol yeroo ammaa kana callaa guddistuun dhiyaateera jechuudha. Karoora keenyaa olii kan dhiyaatee jiru. Xiyyeeffannaa addaatiin jechuudha kan dhiyaate. Yuuriyaanis yeroo kanaatti dhiyaatee hin beeku. Sanaan dura jechuudha bara kana mootummaan xiyyeeffannaa addaatti kennee kan nu dhiyeessaa ture. Parsantaa 60 ol jechuudha yeroo ammaa kana kan mana kuusaa keenyaa qaqqabee qonnaan bulaan utuu inni hin facaasin yeroo inni facaasaa keessa jiru keessatti jechuudha yuuriyaan kan dursee inni dhiyaachuu jalqabee bara darbe rakkoo hamaa ture. Yeroo yuuriyaan nam'uudhaaf boqqolloon ga'u irratti yuuriyaa dhabnee baay'ee rakkoo hamaa keessa turre. Bara kana immoo utuu boqqolloon faca'uuti jechuudha dhiyeessii yuuriyaa kan dhiyaataa jiru. Kanaaf haala gaariirra guyyaa addaas haala gaariidhaan dhiyaataa ture. Karaa biraatiin sanyii filatamaa boqqollootii wajjin wal qabatee karoorri kan keenya naannoo kuntaala 1,500 ture. Kan bara darbees gurgurree bara kana immoo kuntaala 1,800 dhiyeessinee guutummaa guutuutti yeroo ammaa harka qonnaan bulaa qaqqabee kan irraa hafe aanaa biraatiif illee yeroo dabarsaa jiru keessa jira jechuudha.
Kanaaf akka aanaa keessanitti wanti jiru baay'ee gaariidha jechuudha. Yoo haala gaariirra jirra amma rooba wajjinii wal qabatee rooba xiqqoo bultii lamaan kana addaan cituurraan kan ka'e facaasaa irratti xiqqoo rakkoo uumee jira malee dhiyeessii callaa guddistuuti wajjinii wal qabatee haala gaariidhaan sanyiiwwan gosa 3 BH 661 Tole mee wanti osoo xiyyeeffannaa argatee biiroon qonnaa Oromiyaa kanarratti osoo hojjetee kanarratti nu qarqaareen jettan jira? Egaa naannoo kanarratti naannoo dhiyeessiitii wajjinii wal qabatee wanti jedhu haala kanaan yoo itti fufee bara itti aanutti saaluma kanaan yoo hojjetamaa deeme gaariidha waan jedhu kan hin qabu. Tole galatooma. Kan nu deeggaramuudhaa qabnu dhimma dhibee foolaa armii wormiidhaa wajjinii wal qabatee amma xiyyeeffannaan itti kennamee naannoo kan keenyatti raammoon bu'uu danda'a waan jedhu shakkii sodaas hin qabna jechuudha. Raammoo foolaa armii wormi jedhamu bara darbees bu'aa ture. Kanarratti amma danda'ameen godinnis xiyyeeffannaa itti kennee nu deeggaraa ture. Keemikaalonni adda addaas mala aadaanis to'atamaa ture. Bara kana saalan ni ta'u hin beeknu waan ta'eef kanarratti qofa xiyyeeffannaa akka nuu kennamu kan nu barbaannu. Kanaan ala callaa guddistuun haala gaariidhaan nu dhiyaatee jira jechuun barbaada. Galatooma. Isinis galatooma. Hayyee daawwataan lammaffaan toorarra jiru. Hello. Hello. Tole daawwataan keenya deebanii baananii jiru. Daawwattoota keenya bogeetusinis kanuma irratti immoo akkasuma yaadni qindeeffannee jira. Amma immoo isa daawwannee adeemnu godina Wallaggaa Bahaatti dhiyeessiidhuma xaa'oo kanaa wal qabatee qonnaan bultoota muraasa riippoortarri keenya hundumuu kabbadaa dubbiseetti kan ture yaada isaanii dhaggeeffannee deebina. Ayyee. Dhiyeessiirratti kan baranaa dafee gale barana gatiinsaa uummata irratti baay'ee ol ka'aadha. Barana dhiyeessii kan rakkoo qabu dhiyeessii sanyiiti. Hanqinni guddaan waa'ee sanyiiti. Qonnaan bulaan naannoo keenya kana kan waldaa keenya naannoo jiru kan inni barbaadu limmuudha. Hamma yoona kanaatti walakkaatti namni argatee walakkaatti immoo ganaa arganna jedhama. Egaa akka waliigalaatti qonna ganna kanaa fi bara kana xaa'oo akka aanaa keenyaatti raabsuuf kan qophoofne karoorri keenya 69,300 dha. Yeroo ammaa keessatti parsentii 65 duwwaatti dhiyaatee jira. Kana jechuun haala barbaadamuutiin qonnaan bulaan amma raabsii kana isuma amma waldaa kanatti argitanillee qonnaan bulaan tokko hamma fudhachuu qabu otoo hin ta'in irraati ammaaf qomxee tokko kuntaala tokko kan fudhachaa jiru jira jechuudha. Akka hanqinaatti kan mul'achaa jiranii yuuriyaan waliigala keessaatti reefu parsentii 23 irra jira jechuudha. Akkasumas immoo NPS boorooniin immoo hamma barbaadamus inni sii dhiyaatee hin jiru. Egaa amma rakkoo kana hiikuuf rakkoon kun akka waliigalaatti boodatti harkifachaa ta'u malee ammas guutummaa guutuutti kan dhaabatee jiru miti. Darbee dhiyaachaa jira. Yaada wal fakkaataadha. Bakkeewwan baay'eetti dursee galuu isaa hawaasni kaasaati jira. Haa ta'uti garuu amma waan sanyii filatamaadhaan wal qabatee fedhiin jiru baay'ee guddaa akka ta'e kan kaa'aa jiru. Yeroo hafte kana keessatti haala kamiin guuttan jedhu kana kaasnee biraa dabarru. Ayyee sanyii filatamaa keessaa akka sila kaasne sanyii boqqollootiin wal qabatee boqqolloo keessaa kan paayonarii dhaabbanni paayonarii dhiyeessu kana wajjin wal qabatee rakkoo jirutu jira. Isa nutis laallee akkuma sila siif kaaseyyuu waan qabanirraa dafanii qonnaan bulaa biraan akka isaan ga'an sanyiin tokkollee mana kuusaa isaanii keessatti akka hin argamne mana kuusaa isaaniitis amma sakatta'utti deemame jechuudha. Hojjettoonni biiroo qonnaatiin superviizinii bobbaasnee sanaan haala sanaan deemamaa ture. Isa kan sanyii sun bakkee hin geenye irratti garuu sanyii sana bakka bu'uu kan danda'u qonnaan bulaan sanyii varaayitiin biraa jira gosti biraa jira waan ta'eef isa sanaan akka bakka buufatanii fi iddoo adda addaatirraa dafamee fe'amee qonnaan bulaa keenya biraa akka qaqqabu gochaati kan turre ammas sunitti jabaateetumatti fufaa jechuudha yeroo hafte keessattis kanaaf kan sanyii boqqollootiin wal qabateeti rakkoon akka rakkootti kan jiru kanaan booddee garuu boqqolloodhaan alatti sanyiiwwan kanaan booda dhufan qamadiis kaasaa turanii duratti kanaan booda kan dhufu qamadiidha. Amma facaasan itti fufeetoo dhufu jechuudha. Qamadii irratti sanyii gahaa qabna. Dhaabbanni sanyii filatamaa Oromiyaa, dhaabbanni sanyii filatamaa Itoophiyaa, yuuniyoononni waldaaleen bu'uuraa sanyii kana baay'isan sanyii gahaan qulqullaa'ee qulqullummaa isaanii immoo abbaa taayitaa galteewwan qonnaa kan to'atuun mirkanaa'ee jira waan ta'eef sanyii kanaan booda jiru irratti qamadii irratti rakkoon tokkollee hin jiraatu qonnaan bulaan keenya maasii isaa qopheeffate hojii isaa itti galuun waa'ee sanyii sirumayyuu yaaduun irra hin jiraatu jechuudha. Akka sanyii qamadii wajjin wal qabatee tokko hin jiru irratti kan bara kamiitii olittiyyuu qophii guddaadha kan dhaabbanni sanyii filatamaa keenya. Daawwataan tokko seeneera. Hello. Hello. Akkam ooltan? Ooltani. Hello. Xiqqoo sagalee keessan dabalaa televezyiina keessan cufaa. Waa'ee sanyii irratti gaaffii nan qaba. Eenyu jedhu? Taayyee Dhugumaan jedhama Wallagga Bahaa Gona Gaabosheera. Tole. Itti fi yaada kee Taayyee?
waa'ee sanyii irratti baay'ee sanyiin akka aanaa keenyaatti waan nu rakkisaa jiruuf. Itti fufaan dhaga'ama. Sanyii baay'ee waan nu rakkisaa jiruuf waa'ee sanyii irratti tokko furmaatanii gootanii jedha yaadaan ni qabu. Tole mee maalidha sanyii kan maalitu simbira hin geenye maal fakkaatamee simbira wanni jiru waa'een qonnaa wal qabatu kun galteewwan barbaachisan argachaa jirtu akka barbaaddanitti. Sanyiin inni qabeenya qabus akkuma wanti waan dhabamee beekumsi tokko bichaa waan fudhatuuf. Tole. Ammaatti illee xaa'olillee aanaa keenyatti waaqii waan qabuuf xiqqoo kanatu furmaatatti nu gootanii jira. Yaada biraa qabdu? Keessumaa bakka waa'ee sanyii irratti xiyyeeffannoo akka nu gootan aanaa keenya akeekkachiisattanii akka nu kennitan wanta jedhamu. Galatooma. Tole bakka tokkotti akkuma waliin dhagaa jirru burraa burreedha jechuudha. Bakkeewwan dafeetti dhaqqabee jira. Bakkeewwan immoo argatanii itti fayyadamaa jiranillee jiru. Kuni galtee isinii taa'edha tanan yaada. Kan biraa sanyiin egaa filatamee booda hanga aramaan ga'utti wantoonni rakkoowwan aramaadha wal qabatan hin jiraatu. Kanaan wal qabatee yaadni hawaasni kaasu tokko qorichoonni kana dura jiran tokko aramaa san faana wal baruu kan jedhu jira. Lammaffaa immoo qorichoonni haaraan akka barbaadamutti yeroo barbaadamutti dafanii argamuu dhabuunis ni ka'a. Gatiin nuti farra aramaatillee immoo dabalii agarsiiseera jedhu isin kaasaa hawaasni. Maal jettan? Qoricha farra aramaa waliin wal qabatee farra aramaas akkasumas farra ilbiisatis waliin wal qabatee kan jiru bara kana innis karaa Federeeshinii Qonnaan Bultoota Oromiyaatiin dafee akka galu godhameera. Qorichoonni kun godinaalee keenyaaf akkaataa haala qilleensa naannoo isaaniitiin agirooekooloojii naannoo isaaniitiin raabsameera. Raabsii kanaan farri aramaa kun farri aramaatis farri ilbiisaa kan jennus lamaan isaaniitiyyuu karaa qonnaan bulaatitti haala dafeetootti bira ga'uu irra jiraatu irratti hojiin hojjetamaatu jira. Kun hunda birayyuu yeroo gabaabaa keessatti kan qaqqabu jechuudha. Kanaaf mana kuusaa keessa kan jiru ganaa waan baay'ee alaa eegnu hin jiru jechuudha. Gatii isaa waliin wal qabatee akkuma beeknu gatiin farra aramaas haa ta'u farreen ilbiisaa kun biyya alaatii kan galanii biyya alaatii waan galu immoo doolaaratu nu murteessa. Isarratti hundaa'ee biyya keessatti erga galee garuu wanti achirratti dabalamee qonnaan bulaa irratti wanti dabalamu tokko illee hin jiraatu jechuudha. Waan guddaan mootummaan naannoo keenyaa bara kana kan hojjete maalinni qonnaan bultoonni keenya baay'ee isaanii paakeejii guutuu fayyadamuu ture jiraata inneeti kan hojjechaa jirru. Tole nan deebi'a daawwataan seeneera. Hello. Hello. Akkam ooltan? Jirtuu fayyaa keessanii obeef. Nagaadha eenyu eessarraayi? Hirkoo addunyaan jedhama godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee Sabbataarra. Sabbataarra. Ayyee hirkoo addunyaa. Tole hirkoo mee qabxii barii keenya dhaggeeffattee? Eeyyee. Yaada maal qabda? Ayyeeqa keessumattuu mootummaan naannoo Oromiyaa qonna keenya lafee wiirtuu guddaa ta'ee xiyyeeffannaa itti kenne keessaa tokko qonna. Kanaaf baadiyyaattis magaalattis hojiiwwan qonnaa kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Tole. Haa ta'utiyyuu magaalaa fi baadiyyaa wal quunnamsiisuu keessatti xiyyeeffannaan gama sanaan jiru xiqqoo laafadha. Mee akkamitti wal quunnamsiisuu jettu? Qonnaan bulaan oomishaa fi oomishtummaa isaa karaa daandiidhaan wal quunnamsiisuu keessatti gabaa akkaataa inni itti gurguratu jechuudha. Oomisha isaa oomisha oomishate bifa mooderni ta'een yookiin immoo ammayyaawaa ta'een qonnaan bulaa keenyatti gahoomsuu keessatti deeggartii fi hordoffiin naannoo sanaan jiru xiqqoo laafadha jechuudha. Kanaaf akka biiroo qonna Oromiyaatitti xiyyeeffannaan gama kanaan jiru maal fakkaata waan jedhu kana kaasufi haa ta'utiyyuu gama biraatiin immoo akkuma beekamu qonnaan bulaan oomishaaf oomishtummaa isaa bakka inni itti gurguratu keessumattuu naannoo Finfinnee irratti hojiiwwan hojjetame gaariidha. Kana babal'isuudhaaf magaalota adda addaa keessattis akkuma naannoo Finfinnee keessatti jalqabame kana magaalota biroo keessattis babal'inaan hojjechuu irratti xiyyeeffannaan gama biiroo qonna Oromiyaatiin maal fakkaata waan jedhu. Inni kan biroo immoo yeroon kun amma waqtii qonnaatitti xiqqumatu nu hafa waqtii qonnaati. Garuu xaa'oo wajjin wal qabatee sanyii filatamaa wajjin wal qabatee bifa quubsaa ta'een kallattii hundaanuu roga hundaanuu qonnaan bulaa bira akka ga'u hojiiwwan akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaatti hojjetaman
sadarkaa maalirra jiru waan jiru kana keessumattuu namni xaa'oo hojii wal qabatee. Hello? Tole. Obbo Hirkoon ba'aniiru toorarraa daawwataan keenya biraa toorratti galanii jiru. Hello? Hello? Daawwataan keenya lammataatis deebi'anii ba'anii jiru. Deebisnee akka isaan argannu abdii goona. Gara farraaramaa kanatti yaa deebinu afaan itti asin qabee ture fitadha. Farraaramaatiinis kaanis wal qabatee qonnaan bulaan keenya paakeejii guutuu fayyadamuun akka irraa jiraatu bara kan xiyyeeffannoo addaatiin mootummaan naannoo keenya hojii guddaan hojjete tokko maalinni qonnaan bulaan osoo qotuu danda'u osoo oomishuu danda'u oomishti isaa dabaluu akka danda'u osoo beekamu rakkoo ta'ee kan jiru liqii callaa guddistuudhaaf dhabuu wajjin wal qabatee kan jiru mootummaan itti dhufna isa itti dhufna kan farraaramaa kan eegatumtanii gara qabxii taanutti yaa ceenu kunneen amma qabxiin amma kaasnee ilaalle bakkeewwan oomishni qonnaa jirutti gara Harargee lamaan kan deemtan gara Irbaaboor gara Jimmaa iddoowwan tokko tokkotti jechuudha oomishni Jimaa immoo jira bal'inaan qotee bulaan keenya kan jiruun isaa irratti hundaa'e waa'ee isaa yaa kaasnu san dura garuu sagaleen hawaasa sanatti qopheeffannee jira daawwannee deebina daawwattoota keenya Jimaa irraa qotee bulaan keenya hangam fayyadamaa jira kan jedhu daawwattoota muraasa OBN dubbiseeti kan ture mee yaada isaanii hordofnee adeemu. Kan nurraa gartee nyaatu dallaala. Nuuf abbaan gartee sila bitu sun magaalaan teenya wal nu argatte sila jiruu teenya wajji wal madaaltii jechuudha. Kanaaf nama nurraa bitu sun dhabinaafi dallaalli nu taphataa dalaguu malee harkachuu hin dandeenyu. Jimarraa gabaa jimaa nu barbaachisa. Dallaalli kun gidduu ba'ee nuuf abbaa bitu sun gaariitti arganne wal arganne isa barbaannaa. Kun akka nu sirraa ufeedha. Nuti wanni oomishnu jimaadha. Midhaan illee haa qonnu malee jimaan garuu yeroo ammaan tana numa fenna malee waan gurgurannus hin qabnu. Dallaalli nurraa fuudha. Ni deema jimaan yaaf hin bitamnee uyyanii niiraan nun deebu. Gurgurataan jiru simataa jamee jira. Simataa jechuun kun waan duubbee kan namu jechuudha. Liqitti yoo fedhe ni gubatee jan. Ni dhabna jechuudha. Akkasin nurraa fuudhama dhiiroo kaanuma eeggannaa jimaan irra taa'uun ta'uu dandeetuma eeyina. Gaafii bakka jimaan gubatee janii niiraa waltaan isanuu dhabnee gaafa gubatee janii dhabnus takka makiinaan maal ta'e janii gaafa dhabnees gaafa waan goonu qabnu. Dallaalonni makiinaa bitatee kun mana jaarrate. Warri nuti beeknu hanga hin qabu. Nuti warra horii waan takka hin qabnu waan jiraannu. Kanaafuu rakkoon gabaadhaa silaa nuuf laalame haalaan gaarii. Rakkoon gabayaa jimaa keessattuu cimee silaa furmaatan argate haalaan gaarii. Nuuf bitataa wali dhufnee ifumaaf wali gurgurree harka irratti maallaqa harkannee osoo gurguranne. Liqii kana keessaa baaneetti ni jijjiirraa jeeti ilaalan. Bangaas tokko lama ni nyaachifna magaaluma geessina. Kana nama jidduu seenee balleessu jira. Dallaalmaan nyaata sangaan keenyas akka magaalaan hurkatu ni barbaada. Dallaalli akka nurraa dhaabbatu. Oomisha qonnaa sirratti dallaalli nurraa dhaabbachuu barbaada. Bu'aa danfa keenya mootummaan harkachuu barbaada. Humna asirraa mootummaan kan nu sirreessu qabaadha. Beeyladalleen kanuma sangaa araashii yoo fudhatte amma ooyiruuttis ni dhufan. Gatii sangaa kanaa qaqqabanii dallaalli siiqanna. Yoo kana diddee magaalaa fidde siirraan bitamu dallaallees dhaabbata. Sangaa kanaanuu hanganaan kanne kanaa ol yoo kannete naafisii jaan kaaniin naggaadeen bituu hin dandeessu. Gurgurtuu hin dandeessu sangaas yoo gurgurrees bitachuu hin dandeenyu. Yoo atin biteettoo kana naatti jira jaa hin dandeessu. Bireeyyanummaan kan jedhamu qarshii kuma shanfaa kas gaafatu jira. Sangaa tokkuma diidama silaa soddoma afurtami gurguratu. Kuma diidama. Gaddee biteete fi iddoo tanaa kuma soddoma gurgurata. Namticha irraas kan fudhatu kana dallaalli iddoo tanatti bu'aa takka dhabnee jira jechuudha. Duraan fagoo ofirraa laallaa jechuudha nama nu saamu. Amma immoo numa biraa obboleeyyanummaan keenya achi bee ana malee gurgurtu hin bitattu jee ifi fayyadamaa ta'e nuti immoo faayidaa dhabu jirra. Numa laffaana laffaatiinis nu waan haftu erga laffaane booda immoo gabaan akka nuuf mijjooytu mootummaa gaafachuu ni barbaanna. Waa'ee jimaati kan isaan kaasanii anis kan quba qabutti mootummaan keessattuu dhiyeenya kana tarkaanfiin jajjabaa fudhachuun isaa inni beekama. Yaa ta'uti garuu amma tarkaanfiin mootummaan fudhate kun hangama bakka hunda aanaa hunda ganda hunda wal ga'eetii jira kan jedhu kana gaaffiin isaanii dallaalaan nu jidduu seenu walitti hidhamiinsa gabaa gahaa ta'e hin qabnu. Duubeedhaan kan oomisha isaanii kennanii booda irraa fuudhee dhaqee gurguree yoo tarii gurgurame hin deebisaa fi yeroo tokko tokko immoo achumaan gubatee hin taane gatiin kufee jira jedhamee akkaataan oomishni keenya dhabnu jira. Ofii keenya qaamaan abbaan nurraa bitatanitti kallattiidhaan gurgurachuu barbaannaa yaada jedhutu jira. Kanarratti maal hojjechaa jirtanii? Ayyee
hojiiwwan gurguddaa mootummaan naannoo keenyaa hojjete keessaa tokko Jimaa irratti bara kana keessatti akkuma beekamu Jimaadha wal qabatee rakkoo hammaatan naannoo sanatti ture kontirbaandiidhaan namoonni adda addaa namootatti walitti hidhatanii akkaataan isaan ittiin qonnaan bulaa keenyatti saamatoo turanii fi qonnaan bulaan keenya waan oomishu sanarraa faayidaa ofii isaatiif argachuun irra jiraatu akka hin arganne taasifamaa ture. Karaa sassabdoota xixiqqaadhaan qabamee kan nyaatamaa turedha jechuudha. Akka sila kaasee wanni guddaan mootummaan naannoo keenyaatti xiyyeeffannoo kenne tokko oomishti Jimaa kun jiruuf jireenyi uummata keenyaa. Daawwataan tokko seeneera nan deebi'a. Hello. Abeet. Akkam ooltan? Nagaa ooltanii. Wal barruu? Eenyu jennu? Taamiru Camadaati. Tole televiziyoona keessan cufaa dura. Cumnash. Tole yaada keessan itti fufaame gabaabsaati. Gabaabinuma kan wanti gaafii barbaade. Waa'ee sanyiirraa ilaalchisee. Tole. Gama keenya karaa aanaa keenyaa kana sanyii baay'eedhaan uummata raabsamu. Hir'ina sanyii qabna. Tole. Kanaaf baay'ee bakka uummanni akka jirutti dabareen gimmaashaa lama ta'eetti firee tokko addaan hirate. Gara immoo aanaa noonnoo jedhamurraayyuu sanyii namni uummatni gara gabaarraa bitatee dhaabe malee namni gabaadhaan argate hin jiru. Tole. Misooma guddisuun immoo sanyii argate gabareen hojjate kan bu'aa buusuu danda'u. Dinagdeen immoo qonna keessaa argama waan ta'eef karaa kanaa irratti karaa aanaa keenyaa kana baay'ee nutti irratee jira waa'ee kanaa isin gaafachuu barbaada. Tole. Eessa aanaan keessan? Aanaan keenya aanaa ammayyaati. Aanaa ammayyaati. Tole. Keessummaan keenya qabatanii jiru. Galatoomaa yaada nu kennitaniif. Maamila keessa hin ta'uun barbaada. Tole. Tole. Kanaaf waa'ee dhimma sanyii filatamaa keessaan deebinu isiniifis galtee labataa akka sanyii ta'u nan abdadha. Jimaa kana amma bakkeewwan hojii gaarii itti hojjetamee jira. Isa babal'isanii namni Jimaa mooraa isaa keessaa qabu hundumtuu qixa fayyadamaa akka ta'u gochuudhaaf maal gochaa jirtu jedhu kan kaasa. Egaa kanaaf mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kennee rakkoon kun hiikkachuutu irra jiraata jedhameeti bara kana murtee guddaan darbee kan itti hojjetamaa ture naannoo Jimaatti irratti jechuudha. Kanarraa ka'amee giddu galeessonni gabaa Jimaa Finfinnee dabalatee magaalaa Awwadaay Baddeessaa Dirredawaa naannoowwan kanarratti giddu galeessonni gabaa akka isaan ijaaramanii fi qonnaan bultoonni keenya oomisha isaanii naannoo sanatti geessanii dallaalan tokko kan fi namni baraa giddu galeetoo waan qonnaan bulaan argatu akka irraa hin qooddanne haala ittiin taasifamu irratti yaadameeti hojiin kun hojjetamaa kan jiru. Kanaaf naannoo kanarratti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetamaa jira jechuudha. Kan Finfinnee fudhannee yoo ilaalle sheediiwwan amma ijaarsa isaa raawwatutti sheediiwwan xixiqqaan qophaa'ee qonnaan bulaan iddoo sanatti geessitu akka inni gurguratuuf haalli guddaan mijaa'eefiira jechuudha. Iddoowwan kaan irrattis akkasumatti kan Baddeessatti irrattis kan Awadaa irrattis Dirredawaa irrattis akkaataa sanaan qonnaan bulaan gurgurachuu akka itti danda'u dallaalan jidduu keessa osoo hin galle haalli ittiin hojii guddaan hojjetamaa jiru jira. Sun bareeda amma fakkeenyaaf Baddeessaa fudhanne Harargee lixaa keessatti isuma jala aanonni isa marsanii jiran immoo baay'eetu jira. Dakaa dhufa ooyiruu irratti kan dhaqee gatiin kennamuuf rakkachuun danda'a abbaan ooyiruu abbaan Jimaa sana jechuudha. Achumatti dhaqanii maasaratti gatii harkaa cabsanii itti guruun jira. Gadi bu'anii hanga ooyiruutti gadi buutanii waan sana caasaan keenya sadarkaadhaan jiru sirreessuu irratti maal ishiin haatu ishiin barbaade. Kana caasaan keenya hojiin kun giddugaleessonni kun qofti gahaadha jechaa keenya miti. Giddugaleessonni kun bal'isa. Amma yoo danda'amaa ta'e magaalota naannoo potenshaala kanaa qaban irratti giddugaleessonni kun daddabalamanii akka isaan ijaaraman godhama. Isa qofa osoo hin taane immoo hojjettoonni misoomaa keenya naannoo sana jiran qonnaan bultoonni keenya dallaalan akka isaan hin nyaanneef giddugaleessonni kun uumamuu isaanii beekanii giddugaleessa sanatti yoo geeffatan dallaalaadhaan osoo hin nyaatamin oomisha isaanii gurgurachuu akka danda'an yeroo yeroodhaan hojii tajaajila ekstenshinii qonnaan bulaadhaaf kennan keessatti kanas akka isaan qabsiisan wannoonni darbeefiira jechuudha. Gama qabdanii qotee bulaan keessattuu hojimaa oomishu kun amma xaarii isaa madadhabbisaa irraa argatee waan jedhuun qabdan isin. Aga ammaatitti namatu nyaachaa ture. Hin arganne qotee bulaan. Amma garuu jalqabneerra. Tole galatooma.
gara qabxii itti taaceenu keessattuu waa'ee biyya Oromiyaatiin wal qabatee hanga oomishni kennuusaa maal fakkaataan jedhu kana keessattuu dhangaggaa'oo biyyeetiin wal qabatee akka laalluun barbaade kanuma irratti yaadna hawaasaa qindeeffannee jira. Daawwattoota keenya asiidummaa biyya yookiin dhangaggaa'ummaa biyyeetti irratti yaada hawaasni nu kennee jira kan godina Wallaggaa ba'aa riippoortara keenya Wandimuu Kabbadaa dubbise. Mee sammuu daawwannee irratti adeemnu nu faana tura. Bara dura qonnu kumtaala 35 kumtaala 40 hektaara walakkaa irra gashaa turre. Ammoo callaa guddistuutu malaannu utuma hundumaa hojjennu hektaara irraa 10 itti galteetti amma. Sababa kanaatiif ogeessa qonnaa laa jibbaa wal caqacaqaa turre maal jenna maaloo falasaatti nu barbaadaa jennaan nooraan isinii dhufaa isoo nuun jedhee amma immoo nooraa argannaan qotaa jirra waaqayyoon galatu. Ani durumaa nooraa isa jedhamu kana miidiyaadhaan biyya namaati gizee nooraadhaan lafa gabbisan gizee biyyoo deebisan miidiyaadhaan argeen nooraa masanii mana kootti dibadhu fideen ittiin midhaan facaafachuutti ka'e. Achi booddee hojjetaa misoomaa argadheetan kanaan facaafatte kana mokkoreen ture naa ta'uu didan jedheen nooraan isa kana miti lafa gabbisuu nooraa biraadha jedhanii nooraa san immoo ittiin facaafachuuf ka'e kan immoo nan iyyadhee na fidanii ittiin facaafachuutan ka'ee noorichi garuu hanga barbaadamee argamaa hin jiru. Warreen gaddaa koo kanaa obbo Shimallis dhufanii iddoo kanatti gaafannee turre. Gaaffii kana gaafannee jennu hanqina biyyoo kunoo lafti nu jalaa du'e jennaanii midhaanii kan duraanii kumtaala 50-60 hektaara argachuu dandeenyu amma du'e kumtaala 20-30tti galee sababa kanaatiin falli keenya malee jennaan falasaa biyyee akkasii fooyya'u goonaa jedhanii gazee sanaa dubbatanii galanii amma xinnoo hanqina haa jiraatu malee irraa argannee amma kunoo ittiin fayyadamaa jirra sammaa kanammoo. Akka waliigalaatti lafa nuyi qopheeffanne asiidummaa biyya kanaa yookaan nooraatti naquudha lafa hektaara 40.25dha. Kana keessaa nooraa kumtaala 800 nu dhiyaate irratti hojjechaa jirra. Akka waliigalaatti garuu gara nooraa kumtaala 1500 nu barbaada jechuudha. Fedhiin isaanii sirriidha guddaadha sababiin isaa oomishtummaan qonnaa yookaan oomishtummaan lafaa gadi bu'ee jira. Amma kumtaala 800 dhiyeeffanneerra bara kana kumtaala 500 dabalanii waadaa nu galanii jiru dhaabbanni nu dhiyeessaa jiru. Sanatiin daballaa fi hamma danda'ametti bakka argamuu hundarraatiif inni dhiyeessuufiif gaggaaffii garaagaraa dhiyeessaa jirra dhiyaatas jira. Tole walitti deebineerra dhangaggaa'ummaa biyya kanaan isaan kaasanii keessattuu nooradhaan wal qabateeti. Waliigalame biyyeen amma Oromiyaan keessattuu kan qonnaaf oolu kuni yeroo baay'ee irra deddeebi'amee waggoota dheeraadhaaf qotameeti kan jiru bu'a qabeessummaan isaa xiqqaachaa akka deemu qorannoowwan garaagaraa hin kaasu. Akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaatti amma sadarkaan biyyee oomishaaf oolu kun adda bahee beekameera an jedhu kanarraa kaanume gabaabsineetu. Dhangaggaa'ummaan biyyoo dhugaa dubbachuudhaaf taanaan rakkoo hammaataa biyya kanaatis naannoo keenyattis bakkee baay'ee irratti asiidummaan dhangaggaa'ummaan kun babal'achaati kan dhufaatoo jiru. Bakkeewwan asiidummaan babal'achaatoo jiran kanarratti immoo akka naannoo keenyatti hojiiwwan nooraa dhiyeessuu ciminaan hojjetamaa ta'uu kan ture. Kanaan dura nooraan dhiyeessatoo turre baay'inaan olaallu baay'ee xiqqaadha. Bara kan warshaan nooratis akka dabalamu godhame nooraan lakkoofsa guddaa ta'e dhiyaachaatti kan jiru. Isa qofa osoo hin ta'in immoo amma fedhii isaati amma fedhiin jiru amma akka viidiyoo irrallee daawwanne annu barbaadnu fi annu dhiyaate garaagarummaa qabaadhaan akka ana saniitti amma 1,500 fa'aa barbaadu ani isaan gee gara 1,000 wayiiti. Bakkeewwan garaagaraatti illee akka agarsiistutti kanaaf fudhannu malee fedhiin isaa bal'inaan jira. Fedhii san guutuudhaaf maal gochaa jirti? Kanaan wal qabatee tokko akkuma jedheyyuu dhiyeessiin kun rakkoo biyyoo dhangaggaa'ummaa waliin wal qabateetoo jiru guutuudhaaf ammallee hanqinatu jira. Isa kanaaf ciminaan irratti hojjetuu turre jiraata kan jedhu akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaatti qabanneeti kan socho'atoo jirra jechuudha. Isaan alatti immoo bunni yoo dhaabne dhangaggaa'ummaa biyyoo kanaaf fala ta'uu bakkeen itti danda'u jira waan ta'eef buna irratti immoo xiyyeeffannoo guddaan kennamee naannoo bunni irratti oomishamuu qabu irratti bunas oomishuudhaaf xiyyeeffannoon kennamee bajanni guddaanis ramadamee bara kana hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Waa hundumaafuu garuu naannoon dhangaggaa'ummaa biyyoo wajjin wal qabateetoo jiru kan gara fuulduraattis xiyyeeffannoo guddaadhaan irratti hojjenne malee dhimmi kun dhimma baay'ee sodaachisaa baay'ee rakkisaa fi oomishaa fi oomishtummaa keenyallee baay'ee gadi buusuu danda'u jedhamee kan sodaatamu. Kanaaf isa sirriitti xiyyeeffannee jechuudha karaa fuulduraatti kan irratti hojjechuun nurra jiraata. Galatooma. Daawwattoota keenya yaadonni keessan karaa SMS'tiin akkasumas karaa bilbilaatiinis qabaati kan jiranii yaada keessan SMS'dhaan dhufe keessaa muraasa yoo dubbisne godina Wallaggaa Lixaa aanaa Baabboo Gambeelitti yeroo ammaa sanyii filatamaa dhabuun uummanni baay'ee rakkachaa jira. Mootummaan maaliif nu yaadannee jedhu dhufeera akka galteetti qabachuu ni dandeessu.
Kan biraa Bilaaloo Mallichaa godina Booranaa irraa dhimma ce'imsa iskeelii mindaa irratti odoo yaadanuuf kennitanii an jedhu dhiyaateera. Godina Wallagga Lixaa Baabboo Gambeelitti yeroo ammaa sanyii filatamaa dhabuun uummanni baay'ee rakkachaa jiran jedhus dhufeera. Waa'een hanqina sanyii filatamaa boqqolloo limmuu lixa Oromiyaa keessumaa akka Wallaggaa Lixaatti rakkoo guddaa bakka ta'ee jirutti dhuguma oomisha dabaluun ni danda'ama jettanii yaadduu an jedhus akka yaadaatti dhufeera. COVID-19 wal qabatee qonnaan bulaa keenya hubannaan kennamaa jiru maal fakkaataa yaadni jedhus isinii dhufeera. Bara kana sanyii filatamaa adda addaa hanqinni akka jiru agarsiistuun adda addaa ni mul'isa. Kun akkamitti furmaata argataa kan jedhus jira. Yeroo ammaa ogeessi qonnaa maaskii fi alkoolii baatee qonnaan bulaa deeggaraa jira. Biiroon Pabliik Sarvisii fi qabeenya humna namaa ogeessa kana deeggaraa hin jiru wanni jedhu dhiyaateera. Kanas akka yaadaatti naa qabadha. Bilbillee toorarra jira daawwattoota keenya. Daawwataan tokko seenanii jiru. Hello. Hello. Akkam ooltan? Nagaa Waaqalata Waaqayyo. Eenyu eessarraayi? Gammachuu Tolasaa Lixa Wallaggaarra. Gammachuu Tolasaa Lixa Wallaggaarra. Eeyyee. Qabxii marii keenya dhaggeeffattee Gammachuu? Eeyyee dhimma amma gaafatanii kan qabatudha. Mee gabaabsitii nuun yaada kee? Eeyyee dhimma sanyii filatamaa walitti kana akka aanaa keenyaatti. Gatiin waliigalaa qabatamaatti akka guutummaa Oromiyaatti ka'ee kan qabatamaan lafa kaa'ame hin jiru. Akka aanaa keenyaatti ammaa sanyii filatamaan kiloottiin tokko naannoo birrii 2,000tti kan gurguramaa jirudha. Biiroon keessanii hammam keessa beekaa kan jedhu gaafachuu barbaada. Tole. Dhimmi biraan immoo dhimma jallisiin wal qabatudha. Jallisiin akkuma biyyaatti. Tole nu jalaa baaniiru daawwataan keenya. Waa'ee jallisiis kaasaniiti kan isaan jiranii. Qabxiin keenya itti aansuma jallisii kana waan ta'eef mee sagaleen hawaasa isaarratti qopheeffannee jira waan ta'eef isa daawwannee adeemnu. Daawwattoota keenya dhimmuma qonna jallisii kanaan wal qabatee yaada qotee bultoonni godina Arsii aanaa Leemmuu fi Bilbiloo qaban muraasa qopheeffanneerra isa daawwannee deebina. Rakkina qabna maadii lamaa sassan caala dhaanaan jira balaa xaa'ootiin rakkina qabna. Xaa'oon ganda keenya dhufu garuu gabii isaa turudha. Mirtii alaatirra garbuura isatti nu caala qamadii dalleessan nu caala. Kana xaa'oorraa garuu rakkinni keenya guddaan xaa'oodha. Murtaa'een of harkaa qaba. Haga 80-70 kan nan argadha. Oomisha arfaasaa kanarratti qonnaan bulaan kana kaasetti midhaan gannaa facaasa. Midhaan gannaa san facaasuudhaaf oomishni kun irraa ka'uu qaba. Yeroo ammaa yoo laallu haala bal'inni haalli itti hojjetamee fi haalli qilleensa bara kanaa arfaasa akka bal'isnee hojjennu taasisee jira. Kanarraa ka'uudhaan bara kana hammi oomisha moosee kun sirriitti jira waan ta'eef gabaan dura jiruu fi yeroo ammaa guyyaa lamaan kana keessatti bu'aan gadi hir'atee jiruuf rakkoo qonnaan bulaan kun maasii kanarraa kaafatee midhaan lammataa facaasu irratti rakkoo nurraa hin gaa'ennee waan yaannuuf qaamni dhimmi ilaalu odoo waan kanarratti gabaa nu mijeesse waan jedhu qabna. Jallisii irratti marsaa jalqabaa oomisha arganne irratti naannoo haga qarshii 2,000 kuduraa muduraa irratti gurgurtaa turan keessattuu moosee irratti dhiyeenya kana immoo gatiin isaa baay'ee gadi bu'eera. Kana sirreessuu fi waajjira gabaa wajjin haga tokko wanti dubbatamaa jiru hin jira. Garuu ammallee irratti deemamee keessattuu qaamota dhiyeessa fudhatan kana irratti hojjechuu irratti gaaffii jira. Kana sirreessuudhaaf kan itti deemu ta'a jechuudha. Waggoota muraasaas jallisiin bal'inaatti deemaa jira. Mootummaanis hawaasnis bu'aa isaa dhandhamaati kan jiru. Fedhiin jallisiidhaan misoomuuf qabu dabalaati kan jiru. Akkuma qonnaan bultoonni aanaa Leemmuu fi Bilbiloo kana kaasanii dhiyeessii barbaadan keessattuu qorichaa wal qabatee xaa'oodhaan wal qabatee yeroo barbaannu keessatti hin argannu yaada jedhu in kaasu. Hunda caala immoo egaa oomishanii harka gaanii booda dhimmi gatii fi dhimmi walitti hidhamiinsa gabaa immoo yaaddoo guddaadha. Kana furuuf maal gochaa jirtu an jedhu alaal. Ayyee jallisiin qonna keenya ammayyeessuu keessatti iddoo olaanaa fi bakka guddaadha kan inni qabu. Mootummaan naannoo keenyatti illee kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kenneeti kan hojjetaa jiru. Akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaattis kanaaf xiyyeeffannoo guddaa kenneeti hojjechaa kan jiru jechuudha. Jallisii waliin wal qabatee keessattuu asumaan siyyatoosii tuqeetoon darbiin kan hin barbaanne qamadiin garbuun jallisiidhaan oomishama jedhameetoo namni baay'ee yaadatoon turre. Yeroo ammaa kana keessatti qamadiin jallisiidhaan oomishamaa jiru hektaara tokkorraa hamma
kumtaala 60tti kan argatamaa jiru garbuu akkasumatti jal'isiidhaan hojjetamaa jiru bu'aa guddaan irraa argamaa jira jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in maasiin qonnaan bulaa tokko yeroo yoo baay'ate jal'isiidhaan soo qonne gannaa fi jal'isii marsaa tokkooti. Amma yeroo 3 akka qotamuu danda'u illee nu agarsiisee jira jechuudha. Kuni muuxannoo gaarii naannoo kanatti arganne jechuudha. Sirri faayidaa guddaa irraa argachaa jira hawaasni akkuma isin jettan jidduuma kana keessa illee pirezidaantiin naanna'anii eebbisaa turan nus daawwachaa turreetii jirra. Amma yaaddoon faayidaa isaa osoo hin taane gaaffii guddaan isaan hawaasa bira jirus walitti hidhamiinsa gabaati. Namni itti dadhabee dhaqee keessattuu amma oomishoonni waan akka kuduraa muduraa kunniin wantoonni akka timaatimii kunniin yeroon eeggatan dafee gurguru qabu wantoonni akka qullubbii kunniin jechuudha. Fayyadamummaa isaa walitti hidhamiinsa gabaa rakkoo daldaaltonni jidduu deemanii gatii cabsan san furuudhaa fi kallattii maaltu kaa'ame maal hojjechaa jirtu an jettu sannaatu qaba. Dhugaadha ati kan kaaste baay'ee dhugaadha. Oomishti jal'isiitiin wal qabatee jiru kuduraa fi muduraan kun yeroon inni turu baay'ee xiqqaadha. Dafee gabaan argatu taanaan qonnaan bulaan keenya waan misoomse sanaan argatu jechuudha. Kanaafis fala guddaan kennameera jechuudha. Karaa Finfinneetti galamu arfan irratti iyyuu giddu galeessonni gabaa qonnaan bultoonni keenya kuduraa fi muduraa isaanii itti gurgurachuu danda'an dhaabamee fiira jechuudha. Waldaaleen naannoo sanarratti gurmaa'anii hojii kana jalqabaniiran jechuudha. Isinis miidiyaadhaan akka argitan gadda kan Finfinnee irratti kifla katamaa tokko keessatti kun saaqameera. Iddoowwan kaan irrattis akkasumatti bal'inaanis saaqama jechuudha. Kuni Finfinnee qofa immoo osoo hin taane gadi dhufee magaalota gurguddoo akka Adaamaa, akka Bishooftuu, magaalota immoo baay'inaan naannoo sanarratti oomishti kuduraa fi muduraatti oomishamu kanarrattis akkasumatti seentariiwwan irratti iddootti qonnaan bulaan keenya oomisha kana baasetu gurguratu uumati kan jiran waan ta'eef hin babal'isnaa jechuudha. Amma gadiitti bu'aa jechuudha. Akkasila kan jimaa kaasne san bakki qonnaan bulaan gaafa oomishu eessatti akka gurgurachuu qabu beekutu irra jiraata. Kanaan booda qonni keenya biizinesii ta'utu irra jiraata jenneeti kan hojjechaa jirru. Akka kaleessaa san namni qoteetuma nyaachuu qofaaf miti jechuudha. Kan yaaduun irra jiraatu waa qonnu eessatti gurguranna jedheeti yaaduun kan irra jiraatu waan ta'eef kan gochuudhaaf deematoo jirrus akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumaattis qabanneetoo deematoo jiru qonnaan bulaan oomisha isaatiif bakkeetti inni gurgurachuun irra jiraatu eessatti yoo ta'e dafnee kana mijeessinee itti deemutu irra jiraata jennee kan qabanneetoo deemnu kanarratti waldaan hojii gamtaa ejansii gabaa hojii guddaadha kan isaan hojjechaa jiranii qulqullinatti itti deeman. Egaa kaasuu keessa inni ollee amma waldaaleen bu'uuraa yuuneenonni waldaan hojii gamtaa federeeshiniin qonnaan bultoota Oromiyaa kun walitti hidhamiinsa wal dubbisuun jidduu isaanii jiru dhuguma cimaadha osoo cimaa ta'ee amma rakkoowwan amma gabaadha wal qabatan kun uumamuu hin danda'u. Akka jette hundi isaanii cimaa miti jechuu hin dandeenyu. Hundi isaaniitis immoo gaariidha jechuu hin dandeenyu. Bakkeewwan hojii gaggaariin itti hojjetamaa jiru irratti fi wal hubachuun waldaan bu'uuraa miseensa kan yuuneenii ta'uusaa yuuneeniin immoo kan federeeshinii ta'uusaa tokko ta'uu isaanii bakkee isaan itti hubatanii deeman irratti oomishni qonnaan bultoota keenyaa kan oomishti kan midhaanitis haa ta'u kan kuduraa fi muduraatis yoo fudhattee ilaalte karaa waldaa bu'uuraatiin amma yuuneenii isaaniitti yuuneeniin kan federeeshiniitti akkaataan ittiin deematoo ture baay'ee gaarii kan si gammachiisu jira jechuudha. Kana maqii baatuu fudhachuun hin danda'ama jechuudha. Yuuneenii maqii baatuu fudhachuun hin danda'ama. Oomishti qonnaan bulaa irraa fuudhamee amma wanni xiyyaaratti eerpoortiitti dhiyaate gabaan qonnaan bultootaaf ittiin barbaadamaa ittiin jiruu fi itti dhiyaachaa ittiin jiru waan gaarii namatti agarsiisu jira jechuudha. Kun jechuun bakka hundatti immoo kun hojjetameera jechuu miti jechuudha. Kanaaf kanarratti xiyyeeffannee gara fuulduraatti jarri kun wal dubbisuun dirqama. Jarri kun instituushinii qonnaan bulaati. Sadan isaaniitti waldaan bu'uurasis, yuuneeniinis, federeeshiniinis. Jarri kun wal dubbisanii waliin yoo kan deeman ta'e dhugaatti iyyuu rakkoon gabaadha wal qabateetu jiru kun inni hiikkata jenneeti kan yaadu jechuudha. Galatooma kan biraa gasinis nyaachuu yookiin dhuguu qofa yaaduun qabu qotee bulaan keenya biizinesii yookiin daldala yaaduu qaba jettaniiti jirtu waan Oromoon qabu keessaa immoo kan biraa aannan. Fayyadamummaan aannanii wal qabatee jiru maal fakkaataa hin jedhu iddoowwan oomisha aannaniitiin beekaman keessaa tokko Shawaa Kaabaati. Shawaa Kaabaatirraa yaadni hawaasaa muraasa qindeeffannee jira daawwattoota keenya isa daawwannee deebina. Waligala horiin qabu horii 9 horiin ilmaan 4 horii awran kanarraa hanga leetira 120tti qabna. Daldalaan adda addaa abbaan qabeenyaa akka barbaadetti akkaan godhu kuni amma namni miidhamnu bu'a qabeessummaan keenya iskeeriidha. Iskeerii jechuun danda'a. Dachaallee odoo hin ta'in bira dabree iskeerii ta'ee har'a ittiin of dandeenye kuni uummata biraatiif gargaarsa godhuu dandeenya akka hojii keenyatiin. Kuni mootummaan xiyyeeffatee warshaa akka naannoo kanatti nu dhaabu.
odoo waan guddaa mana kana arganne odoo waan kana caalu Afrikaa odoo arganne hin hojjennaa jechuudha. Gabaan hanima inni udoo dubbatamuudha baate baay'ee gadi bu'a. Baruma baraan ifooyyesina jedhu uumaa maafteen argatu jechaadha. Loon sadii kana jala liitira 70 hanga 80tti kanan argachaa jiru. Aannan naannoo keenyaa baay'ee gadi bu'aa waan ta'eef galiin keenya baay'ee xiqqaadha. Xaarii guddaa xaarree ormaaf kennaati kan jirru. Dadhabbii guddaadha kan qabu waan oomisha aannanii kuni keessattuu horiiwwan aannanii kana fannoo ilaalle nyaanni isaan nyaatan baay'ee guddaadha baaseen itti ba'u jira dadhabbii guddaatu jira akkasumas immoo rimaa fudhanii gasaan dhaniitti sa'aatiin eeggamus dheeraadha sanurra darbee gaafa gabaatti dhiyaatu gatii xaarii isaanii san madaalu argachaa hin jirudha waan isaan kaasanii bakka tokko tokkotti bakka waldaan cimaa jirutti ofuma hanga gabaatti bakkeetti dhiyeeffatan jira baay'een isaanii garuu fayyadamaa akka hin taanetti kaasu akkuma sirraa ilaalaa turretti kanarratti maal gochaa jirtan jedhu gabaabsaatiin haa kaasame. Dhugaadha keessaa gaaffii nama kaaba shawaatii ka'e kun gaaffii sirriidha kaaba shawaa horsiisa looniitiin beekamaa fi aannan naannoo sanarratti aannan potenshaala guddaatu jira. Aannan kunaaf garuu gabaa gahaa argatanii qonnaan bulaan keenya fayyadamaa hin turre akkuma dhugaa akka isaan kaasan jechuudha. Kanaaf mootummaan akka mootummaa naannoottis akka biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaattis dabalatees immoo akka eejensii beeladaa Oromiyaattis dhimmi kun yeroo adda addaa qorannoo isaatis gaggeeffameera rakkoon jiraachuu isaa adda beera jechuudha. Kanaaf amma danda'amaa ta'etti tokko kan achirratti hojjechuun nurra jiraatuu fi ammallee karoorfanneetu kan deematoo jiru waldaaleen yuuniyoononni ciccimoon naannoo sanarratti akka isaan uumaman waldaalee yuuniyoonota qofa immoo osoo hin ta'in abbootiin qabeenyaa naannoo kanarratti agroo piroosesingii aannanii keessatti akkaataa isaan ittiin galuu danda'an kana cimneetoo deemutu nurra jiraatadha. Qonnaan bulaan kun aannan oomishee aannansaa gabaa argachuutu irra jiraata waan ta'eef aga ammaatitti akkuma beekamu yeroo tokko tokko Finfinneetti gaafa fidan dallaalan akka barbaadetti gatii xiqqaadhaan cabsee irraa fudhatee galuu hin danda'u. Kun rakkoo hammaataa ta'uusaa yeroo darbees naannoo kaaba shawaatti gaafa deemnu kabajamoo pirezidantii keenyaafis yaada kana qonnaan bulaan akkasuma dhiyeessaa turanii dhimma kanarratti bara dhufurraa jalqabnee hojii guddaan naannoo sanarratti hojjechuun akka nurraa eegamu nutti agarsiisa jechuudha. Kan biraa mee duratti seensa kaastaniirtu waa'ee faayinaansii baadiyyaatiin wal qabatee yeroo baay'ee qotee bulaan gara investimentiin maaf hin seenne yaadne jedhu ka'aatii turee jira. Investimentiin agarratti illee immoo achumatti waan barbaadellee waan mana qabu waan mooraa isaa keessaa qabu qabsiisee baankii irraa fa'aa liqeeffachaa hin turre faayinaansii gara qotee bulaatti gadi geessuudhaan wal qabatee dargaggeessa immoo baadiyyaa keessa jiru kanas immoo gara hojiitti karaa salphaatiin akka seenu gochuudhaan wal qabatee wanti taasifamaa jiru maalidha? Amma dargaggeessi baay'eenis qaamni hawaasaa baay'eenis hin jiru baadiyyaa waan ta'eef. Ayyee. Gaaffii baay'ee gaariidha. Egaa baadiyyaa hin misoomsinu yoo jenne qonna keenya hin ammayyeessina yoo jenne faayinaansiin baay'ee murteessaadha. Bakka faayinaansiin hin jirretti qonna nan ammayyeessa jenneetoo dubbachuun hin danda'amu. Baadiyyaas hin misoomsina jenneetoo dubbachuun hin danda'amu. Akka sila jalqaba irratti sii kaasuudhaaf yaale qonnaan bulaan keenya paakeejii guutuu fayyadamuutu irra jiraata jenneetoo yoo dubbannu paakeejii guutuu fayyadamuudhaaf qonnaan bulaan harka qalleeyyii ta'an liqiiti isaan barbaachisa. Faayinaansii isaan barbaada. Isa qofa osoo hin taane erga oomishanii booddee waldaalee bu'uuraa waldaan qonnaan bulaa qarshiitti isaan barbaachisa faayinaansii isaan barbaachisa. Isaan kana waliin wal qabatee mootummaan naannoo keenyaa xiyyeeffannoo guddaan inni kennee hojjechaa ture keessaa tokko faayinaansiin gara baadiyyaatti haaseenudha. Faayinaansii gara baadiyyaatti haaseensus yoo jennu tokkoffaa kan nuti ittiin kaan qonnaan bulaan keenya callaa guddistuu bitachuudhaaf liqii argachuutu irra jiraata. Qonnaan bulaan keenya callaa guddistuudhaaf liqii argate taanaan waan isaaf barbaachisu sana hin bitata waan oomishuu qabu in oomisha waan oomishu immoo paakeejii guutuudhaan oomisha. Santu ta'an turre amma kanaan dura. Kanaan dura santu ta'atu hin turre. Amma maaltu jira? Amma callaa guddistuudhaaf liqiin qonnaan bulaadhaaf akka mijaa'u gad darbeera. Dambiin mootummaan kaabineen mootummaa naannoo Oromiyaa baasee qajeelfamni irratti bahee dambii sana irratti waliin mari'annee gadi bu'eera jechuudha. Kanaaf amma yeroo ammaatti irraa jalqabee qonnaan bulaadhaaf liqiin mijatee jira jechuudha. Tokko kana qonnaaf. Mee haala kamiin argachuu danda'a? Qonnaan bulaan karaa waldaa isaatiin qonnaan bulaan hundi amma danda'amaa ta'etti nuti amma kan qabanneetoo deematoo jiru karoora sababa koovidii kanaanis daballee oomisha karoorfanne irratti bara kana kuntaala miiliyoona 36 hin daballe inneeti kan karoorfanneetoo jiru. Kana dabaluudhaaf immoo qonnaan bulaan keenya kilaasteraan gurmaa'eetoo hojjechuutu irra jira. Kilaasteraan gaafa gurmaa'u qonnaan bulaan kun kilaastera sana keessatti namni baay'een isaa hin beekama. Kilaastera sana keessatti gurmaa'eeti kan bitachuu
of dandeessoo bitachuu danda'a of danda'ee akka bitatu. Kan of dandeessoo hin bitannee fi liqii barbaadu immoo kilaastara sana keessatti gurmaa'ee karaa waldaa isaatiin liqii akka inni argatu godhama jechuudha. Kun hojimaanni isaatis formaatiiwwan adda addaa hojii kanaaf barbaachisan hundi isaatiiyyuu gadi bu'eera. Kanarratti qonnaan bulaan shakkii tokko malee liqii isaatis akka fudhatu hooggantoonni keenya sadarkaa aanaa godinaa jiranis dhimma kanarratti walitti walii galameera waan ta'eef isaanis kana hojii kan xiyyeeffannoo guddaa qabataniiti kan isaan hojjetan jechuudha. Kana qofa miti. Gama biraatiin dhimmi bittaa bunaa wajjiniin wal qabate bittaa midhaanii wajjiniin wal qabate bittaa beeladaa waliin wal qabate daldaloota kana wajjinis wal qabate qonnaan bulaarraa haalli ittiin isaan gatii madaalawaadhaan ittiin bituun ittiin danda'an daldaltoonni naannoo keenya keessa jiranis waldaaleen bu'uuratis qonnaan bulaarraa haalli isaan ittiin gatii madaalawaadhaan ittiin bituu ittiin danda'aniif liqii gurguddaan qarshii gurguddaan kennamaafii ture jechuudha. Galatooma xumura irratti annaa kaastanii amma sodaa COVID-19 kanatti aanee seektara qonnaa ani Oromiyaatti isaan jennu Itoophiyaatti isaan jennu ani baha Afrikaa kanarratti sodaa guddaa uumee jiru weerara waannisaati. Itoophiyaa waggaa 25 booda balaa waannisaa guddaadhaan akka rukutamte gabaasni UN in mul'isa. Gabaasuma kana keessatti baha Afrikaa kana qofa keessatti sababa waannisaa kanaan wal qabatee namoonni miliyoona 25 hanqina nyaataatiif saaxilamuu danda'u gabaasni jedhus ba'ee jira. Itoophiyaa keessaa immoo Oromiyaan sodaa guddaa keessa jirti ji'oota muraasa dhufan keessatti jedheera. Koronaa irratti kun dabalamee keessattuu yeroo murteessaa qophiin qonnaa taasifamu kanatti dhiibbaan inni fiduu danda'u tilmaamuun nama hin rakkisu. Kanaaf haala kamiin of qopheessaa hin jirtan gamanumaan weerara waannisaa kana to'achuudhaaf? Ayyee gaaffii gaarii. Weerarri waannisaa kun bara darbee akkuma hundi keenya waliin yaadannu karaa Somaaliitiin Liibiyaan egaa barri biyyoonni nagaa hin qabne waan gaarii siif hin dhufu. Biyyoota kanarraa gara biyya kanaatti galee jechuudha. Yemen kana dabalatee karaa kanatti seenee jechuudha. Amma danda'amaa ta'etti mootummaa federaalaa wajjiniin ministeera qonnaa wajjiniin xiyyeeffannoodhaan barreen gaddaatis hojjetamaa tureera rakkoo ammaa ta'u osoo hin geessisin akka itti dhaame jira. Bara kana garuu hawaasni kun biyya keessa seeneera. Biyya keessatti hanqaaquusaa buuseera. Kanaaf nuti dursine osoo qonnaan bulaan gara qonnaatti iyyuu seeniin durfamee bakkee hundarratti iyyuu bakkee sodaan jiru hundarratti iyyuu ogeeyyiin keenya naannoo godina iddoo sanarratti bobba'anii hojii kana hojjechaa kan jiran jechuudha. Hojii kan nu qofaan osoo hin taane yoo nuti qofti of eegnee dhabfis hin ta'u. Naannoleen keenya naannoleen ollaatis dhimma kanarratti hojii kana hojjechuu isaanirra jiraata jechuudha. Isaan wajjinis ta'amee mootummaa federaalaa wajjiniin qindoominaan hojii guddaan hojjetamaatu jira. Hojii kanaafis maateriyaaliin isaan barbaachisuu fi galteewwan barbaachisu hundi isaatiiyyuu qophaa'ee itti deemamaatu jira. Amma hojiin sun maali? Amma egaa hanqaaquu buusee jiraate achumatti akka inni achiin kaane gochuudha moo yookiin sagaleewwan meeshaati moo yookiin xiyyaaraan biifuudha moo maalidha hojiin sun? Kun sadarkaa adda addaa qaba. Akkaatuma mul'atiinsa hawaanisa sanaatiin sadarkaa adda addaa qaba. Tokko tokko yoo baay'ee kan hin mul'anne ta'e achumatti bifa aadaatiin qonnaan bulaan kan balleessu jira. Keemikaalli bakkee itti deemuuf irra jiraatu irratti deemee jira jechuudha. Godinoota keenya bakkee shakkii qabnuu fi sodaan jiru kanarratti keemikaalonni deemaniiru xiyyaaronni adda addaa kan mootummaa federaalaa wajjiniin reedidha jechuudha. Bakka hundarratti iyyuu qophiin gaariitu jira. Kanaaf bakkeewwan hammaatan itti jirutti bakkeen xiyyaara rukutamu jira jechuudha. Fakkeenyaaf Boorana yoo fudhanne Boorana aanaa taltallee yoo fudhanne naannoo sanarratti nu mudatee jira. Aanaa taltalleetti irratti xiyyaaraan rukutameeti kan wanti oomana waannisaa sun rukutamuu dandeenya. Kanaaf sodaa baay'een ta'uudha. Nuuf qophii itti gooneetoo jirru qophii guddaa gooneerra of eeggannoo guddaa gooneerra gama hundaaniyyuu garuu immoo biyya keessa galeetoo waan jiruuf yeroon inni itti qophoo fi hawaasni keenyas dafeetoo kana bakkee arguurratti dafeetoo odeeffannoo kenna taanan hin to'atama rakkoon hin jiru. Galatooma. Garuu galatooma. Ayyee. Sa'aatiin qabna sirriitti akka dhaabnu nu dirqamsiisa. Obbo Geetuu Gammachuu Taanaa hoogganaa Biiroo Qonnaa Oromiyaa stuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffilee isin kaasneef hawaasni keenyas kaasaa tureef deebi'aa nu kennitaniif isin galateeffanna. Guddaa galatoomaa isinis. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii uummanni maal jedhaa dhimma qonnaatti irratti xiyyeeffachuudhaan har'aaf qopheessine kanumaan goolabna. Anfissaa Bilaayina Simmariisaa si waliin tureera. Efreem Mokonnin gama ogummaa kaameraatiin guddisaa calqabaa immoo daariktara keenya har'aatti ture. Dhibee koronaatiin irraa bakka jirtanitti of eegaa torban keessummaa fi mata duree biraatti walitti deebina. Nagaan tura.